Waa sadii namni qabu dhama iimaanaa ni argaa jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Namni waa sadii qalbii keessaa qabu dhama iimaanaa ni argaa jedhu. Wanni sadeen sun takkalleen hujiin zaahiraa keessa hin jiru. Hujii qalbiiti wanni sun. Gaafa rakkoo biyya rakkoo jirru ka wanni nyaannu nu qaalii, guyyaa masruufni nu yaachise, guyyaa kiraan manaa nu yaachise, guyyaa odoon faxariin laaqana eeyde, guyyaa odoon faxariin hiraata eeyde, namni bakka irraa ka'e wallaale irra namni fashalaan isaa beeka. Namni waan irra dabre irraanfata, fashalaan namaa isaa beeka. Namni kufiinsa irraa ka'uu hin dandeenye kufu nama karaa dabre irraanfate duuba. Bu'aa duniyaa osoo hin tahin, haajaa wahii irraa eeggachuuf osoo hin tahin, firummaa nu jidduu jirtuuf osoo hin tahin, gandummaa nu jidduu jirtuuf osoo hin tahin, nama tokko jaalatuudha Rabbumaaf jecha. Rabbumaaf beeka. Eessa badde? Osuma kara hujii fiin, osuma kara dalagaa fiinuu buutee dhumte. Maaltu du'aayii sanii da'uu nu dhoorke? Gaafa rakkoo biyya rakkoo jirru ka wanni nyaannu nu qaalii, laali mee mee dalgaan ilma namaa laali. Innal insaana khuliqa haluu'a, idhaa massahu sharru jazuu'a, wa idhaa massahu alkhayru manuu'a. Guyyaa masruufni nu yaachise, guyyaa kiraan manaa nu yaachise, guyyaa odoon faxariin laaqana eeyde, guyyaa odoon faxariin hiraata eeyde, namni irra dabre hin jiru. Haalli kun Naayiroobitti maa ustan amma qaanyiin qabu dubbadha, abshiru hin jira moo ja'an arree akka jiru hin beeka, odeeffadhee jira karoo karaafi. Namni sun abalu jee qubatti laatuu hin danda'u, ammoo akka jirutti amana. Jara kana keessatti guyyaan kiraan manaa yaa Allah yaa hafi yaa salaam si godhe sirran dabarre, maaltu jazaa san nu irraanfachiise? Maaltu nu irraanfachiise? Namni bakka irraa ka'e wallaale irra namni fashalaan isaa beeka. Namni waan irra dabre irraanfata, fashalaan namaa isaa beeka. Namni kufiinsa irraa ka'uu hin dandeenye kufu nama karaa dabre irraanfate duuba. Namni karaa dabre yaadataa deemu numa gatantara malee kufiinsa hamaan kufuu beeka. Bakka irraa ka'ee beekatu. Badii bakka irraa badde wallaaliin abaarsa hamaadha jedhan. Keessummaan mana dhuftee abbaan manaa ablee qaqqarate jedhan. Hoggaa ablee qaqqaran re'eettiin akka jette jedhan, nuti rimayaa korbeessumaa mooji jette jedhan. Ablee qaqqaran turree re'eef deemtiimi, nuti rimaya qabnaa korbeessumaa mooji jette jedhani. Anti akkasittiin jalaa bahee karoo garaafi. Duuba maaltu kana nama muuda jara keenya? Kottaa bakka irra dabarre wallaallu, bakka irraa kaane wallaallu, amna deemaa dhufne wallaallu, karaarra dhufne wallaallu. Nama ta fuuldur nama waan irra dabre beekutu ta fuulduraa tilmaamuu beeka. Amna tana naa deemaa. Maaltu akkana nama muuda? Amma asin amma gabaabseetiin hagan dandahetti dhukkuba heesabee dawaa wajji heesabuu qabatu. Kana mogiraami. Akka gaariin na jala deema, amma ka qalama qabus akka qabadhaa, ka mobaayila qabus waa katabaatu. Wayin lakkaa'uu deema, wayin himuu deema, dhukkuban heesabuu deema, waan dhukkubni kun irraa nama qabuun himuu deema, waan muraasa dawaa waan kanaatiin himammastu. Namni as keessaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa fayyadee waan sanitti fayyadata jechuudha. Maaltu nama hir'isaa deema? Maaltu akka lambaa biyya teenyaa ka dursan faanusaa gaaz fixe akka ibiddi sun gad deemutti maaltu wanni gannu oofutu maali? Maali dhukkubni kun? Darajaa duratti ka duraa maal? Du'ful iimaan jedhaniin. Iimaanni namaa laafuudha. Iimaanni hoggaa nama keessan laafa. Namni akkana mudata, gad deemuu eegala. Akka lambaa gaaza fixetti gad deemuu eegala. Du'ful iimaan jedhaniin. Iimaanni bu'ura waa hundaati. Matoora jedhaniin. Makiinaan gaariin baaburri matoora hin qabne baabura ta'uu danda'a jiran ni deema. Matoorri islaamummaadha. Matoorri nama Rabbi gabbaruu iimaana. Iimaanni nu keessa jiru kun, wani nuti itti amannu kun, Rabbi itti amannu, Nabi Muhammad itti amannu sallallahu alaihi wasallam, qiyaamaan itti amannu tun, jannataa fi ibiddi itti amannu kun, duuti duunee fuula Rabbii dhaabbanna jennee amannu kun, iimaanni kun hoggaa as keessa jabaa ta'e Dhugaa wanni kun tahe akka nama matoora argateeti duuba. Fuuldura waan ati ibaadaa gootu, waan ati dalaydu hunda irratti kanaa murteessaadha. Matoora kana. Hogga matoorri kun nama keessaa laafe, matoorri iimaanaa kun, wanni nuti Rabbi dhugoomsinu, wanni Nabi dhugoomsinu, diin itti amannu kun qalbii keessatti iimaanni kun laafaa yoggaa dhufe, laafina zaahiraa kanaan nu mudata. Ibaadaa dadhabuu, tawbaa dadhabuu, yoo dogoggorre tawbachuu dhabuu, ibaadarra cimuu dhabuu, salaatumti nu harka qadaa'uu, kakuunumillee dhawamuu, haala kanaatu nama mudata. Uf booda deemuun, eega dura uf dura deemne uf booda deemuun kun wanni irraa nama mudatu darajaa duratti iimaanni namaa laafaa tahuudha jedhan. Hanguma iimaanni namaa jabaa, hanguma iimaanni qalbii nama keessa jiru jabaati, namni fuuldura deemuu danda'a. Hangasuma ibaadarra jabaachuu danda'a. Hangasuma diinirra jabaatuu danda'a. Hangasuma diiniif tajaajila kennuu danda'a. Qur'aana qaraasisuu, warra qaraasisu bira dhaabbatu, masgida jaaruu, hajaarame salaatuu, kaan bira dhaabbatuun kuni bilaashiin namaa dhufan seentu. Bilaashti namaan dhufatu. Maaltu nama kana akkana jabeessee garii laaffise? Maaltu garii akkana raffisee garii wayyaa godhe? Hanguma iimaanni qalbii isaa keessa jiru wal dhabu, ilmi namaa akkas taha duuba. Kanaaf tokko dhukkubni duraa isa kana duuba. Iimaana yoggaa jennu haala tokko tokko ka ibaadaa kanurraa mul'atu kana qofaa miti. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waa sadii ta iimaana namaa jabeeysitu nuu hime. Waa sadii ta iimaana namaa jabeeysitu. Wanni sadeen sun takkalleen hujiin zaahiraa keessa hin jirtu. Hujii qalbiiti wanni sun. ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. قال يلو نوجي ديما واسدي نمني قبو دما إيماناني أرقاجي. نبي صلى الله عليه وسلم نمني واسدي قلبي خيسا قبو دما إيماناني أرقاجي. تدرى أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. وهون در ربي في رسول جالته. أكمل أكمل نجالنا لغة نجي نجي تشلين نمال أكمل ظاهرا جالنا سنة كم ملسو دنتي. واني ربي الراسي الأورك سبيرك كبجمو وان برورا واني لبون تيسر رافيت وان ربي فدو يو والفال لزيته تيسن إيسو دنتو. واني دبري خيسر رافيدو تربي تي وجي يو والفال لزيته تربي قرتيتا دبراسا ديدو دنتو. واني بكتي هجي سر رافيت تربي وجي يو والفال لزيته تساني دي تربي قرون جاللتي ربي خنان چلا كيف تدو. الله سيقلي أسخنا جال واني الرامل أتخانا ربي رسول جالتون تدرات جاللتي هجي ظاهراتي مو هجي قلبي اه وملتاتي مو وان رخطو دانجي وان رخطو علامانك أبدي مو علامة حست عليك أبدي تاكا. وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله. نما توكو جالتو دا رب ما فجج بؤا دنيا أصنتهين حاجة وهي الرأي جتوف أصنتهين فرما نجدو جرتوف أصنتهين غندما نجدو جرتوف أصنتهين لم تجوخ نما ديوان تهيب كلو كلامي ووان ربي جبي يسوف نم تجخنا جالت مئة إيمانا أما إيمان نكبو ربي سيخنا سبحانه وتعالى. ميك ميك لا كوينينجي لاما صدفان. وأن يكره أن يعود إلى الكفر. كفر تدي بيجيبو أكا إبدا درب موجبوتيا إيجا أمن إيمان الرؤوف بودا ديبو جيبو أكا إبدا تيو إسا دربا جيبوتيا هندستك ست ألفاتو رؤوف بودا ديبون دين الرؤوف بودا ديبون جرانا واميك نتومة إسلامات إيه لمين تينيا إسنما كناداوي أنا مو إثيوبيا اللي أما زمان هنا جتني إثيوبياوي دور برنا لولا ترى نقول أنا إثيوبيا جي شيخ أوروبيا جي جليل لولا ترى مو ده مو قد ديبين وإنسان ما إثيوبيا جون نجي بقى خراخ يدي بتنقاري خلص دوا لأنه أندرمان نجر جرتو كيان إسنا كومتن Yoo Oromiyaa gaa Itoophiyaa irraa citte, amiin maaliif Oromiyaa juu dhabe yoo jan, gaafa san komiin sirriidha tu. Amma ni taati komiin na wajji dachaatanii baga dachaatanumaati an kana isin irra laalu. Taakka ji kanaa daawi. Sani jechaa mi kan wal jaalatan, sani jechaa mi kan wajji jiraatan. Nuti ummata muslimaati. Hawaasni keenya, sabni keenya kun akkuma isin beeytan, carraan Rabbi nuu qoode nuti akka saba ummata Oromoo keessa islaamummaa Rabbi nuu qoode duuba. Kanuma kanaami. Mee jecha kana qajeelloo naa dhaggeeffadhu. Ammoo saahibban keenya ka biroo warri ootaa dhaloota walin qabnu. Kanuma kanaami. Ootaa dhaloota walin qabnu. Carraan isaanii san Rabbii isaanii isaanii beeka. Isaanis karaa biroo gorantu. Nam sadii ta'ani. Naafi ati carraan kiyyaa fi kee maali? Maaliin jee? Islaamummaa. Asirra dhalannee karaa kana seenne. Nuu miti, abbootaa seene. Amna dheeraa deemne, karaa walakkeessine fixuudhaaf duuba. Namni karaa walakkeesse carraan isaa maali? Carraan isaa maaliin jee? Karaa san fixuudha duuba. Li'anna uf duba deebuun amna dheeraadha duuba. Naafi ati waan hin taanetti, waan hin fakkaannetti, waan nurraa hin fakkaannetti haarawatti ganaa eega karaa walakkeessine uf duuba deebina yoo jenne, dubbii hamaa akka tahe naa katabadhu duuba. Ummanni islaamaa Allaha tokkicha gabbara. Katti amanan jala deeman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qiblaan isaanii Ka'abaadha duuba. Ibaadaan isaanii talaallee agarru taanaa duuba. Ummanni kun Allaha dhiisee, ummanni islaamaa kun hin waaqeffatu, hin hoodatu, hin ateetu, hin falu, Allaha tokkichatti amanatu. Waliif gallama waliin galu. Gurra lafan kaayin, amantii sitti haasa'u jira. Garuu kanaafi gaafa dur abboonni keenya islaamawe, maalirraa islaamawe? Gaafii tanaa deebisaa mee. Gaafa san abboonni keenya kiristaana ture? Maa ustan? Gaafa amantiin itti dhuftee islaamawe, abboonni keenya kiristaana ture san dura? No. Yahudaadha? Buuzaadha? Budaa warra jedhanii san. Buuzaadha? Laa. Maal turan? Maal turan? Heera hamaa abba mursanii ja'a hamaa ustan. Maal turanii je? Maalirraa islaamawan? Hanganumatti walii gallatu. Fixadhe antana amma. Izan eega islaamawee gara kufrii, gama jallinaa deebi'u jibbuudha. Hujiin tun amma hujii qalbiiti moo hujii zaahiraati? Wanni sadeen lakkaayu kun? Imaanni namaa ka qalbii namaa keessa jiru akkanatti jabaachuu qaba. Ka duraa maaliin jee? Wanni uf duuba nama oofu maaliin jee ka duraa? Imaanni laafuudha. Akkana wajji deemnaa beeku. Amma duruu akkuma babbatachitan laal. Babbatachaa kana dhaabaa. Mana barnootaa seentanii meeqa dhuftanii? Bar dirqiin isin qaraasiftee bar. Egaa hisaaba adda beekuu akka qabduuf, waa masii kennanii fi waan sin dhoorkataniiyu beekuu akka qabduuf, unoo isheen amma qaraatii deema, galgaluu na biraa deema duuba. Baga dirqiin isin qaraasifte. Ishoo ittiin gammada, baga qaraatan duuba. Kanuma kanaafi ni beeytan kana gaayii tun yoo isin jala dabraa deemtan hin beeku. Ka duraa maal jenne? Wanni uf booda nama oofu, wanni gama fashalaa nama oofu, wanni nama dadhabsiisaa deemu maal jenne ka duraa? Imaanni laafuudha. Kalamaanii du'ful ilmi shar'ii, diin wallaaluu. Diin ni jaalanna malee hin beeynu nuti duuba. Yaa lammii tiyya, ni jaalanna malee hin beeynu duuba. Barhama jechuu kiyyaame. Diin irraa wallaaluun, shari'a irraa wallaaluun hedduu duniyaa gubbatti ilma namaa miiti duuba. Namni quwwaa lamaan sosso'a jedhan. Waa lama jabduun sosso'a namni hogga Rabbi gabbaru. Quwwaa ilmiyya wa quwwaa amaliyyaa jedha Ibnul Qayyim rahimahullah. Quwwaa lamaan kana of keessaa qaba namni, chaarjii jajjabduu lama qaba. Hujii hojjechuu, fedhii hujii, Fedhii iimaanaa, fedhii dalaguudha, fedhii salaatuu, ta soomanuu, ta zakaa, waan islaamummaa jedhamu fedhii godhuu kana qabaatuudha. Darajaa lamaanitti immoo maali? Tun jiraatuun dirqama ta'a. Wanni goggoyduun ilmi beekumsi goggogaan hujii jala hin jirre hiikaa hin qabu. Fedhiin tun nama keessa jiraachuudha. Ta akka ji. Ta lamaanii immoo quwwaa ilmiyya. Waan ati hojjettu san, waan ati hojjetuuf heete san, waan ati hojjetuuf mirqaantee lafaa kaate san ilmiin sii sirreessitu si wajji jiraachuudha duuba. Namni waa lamaan kanaa sosso'a. Ilmii shari'arraa waa beekuun, beekuu dhabuun sababaa uf duuba deemuun nutti tahee. Sababaa uf duuba deemuun nutti tahee. Tuni ta lamaaniiti. Hedduu keessa itti deemuun fedhu, dafee xumuruun fedha. Sadaffaa itti isinii ida'ume yoo isin feetan. Hawaasni keessa qubatan, hawaasni ati keessa qubatu, dhiibbaa hawaasa ati keessa qubattuuti duuba. Amma nuti biyya tana hoggaa dhufne, mee rabbii kana ajaa'ibi, mee biyya gosti ta'e hin jirre, biyya firri hin jirre, biyya aanaa aantiin hin jirre, biyyuma tana dhufuu jecha waadamnee, xabbasamnee, marqamnee miinaa ati. Mee dubbitu dubbuu rabbiiti ji. Namni bar biyya ootaa dhalootatti ni hawwa, biyya firri jirutti ni hawwa, biyya aaliin jirtutti hawwa, biyya dhalatee itti guddatetti hawwa, biyya takkaa akka isiin jirtu hin beeyin, kaartaa gubbaa kanaadumaa jiraa beekuu malee biyya saniif hirriiba dhabee tawassulee itti sakaraatuun tun dalagaa rabbiiti moo dalagaa rabbiitii miti? Samaa ustad. Jarri afaan isin ussiiseesa. Yaa jarri, dalagaa rabbiiti moo dalagaa rabbiitii miti? Dalagaa rabbiiti. Yaa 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 ummata keenya. Duuba rabbiin waan dila kana bilaashumatti ganda kanuu fide. Akkuma dalaynee kaampaanii jalatti lafee teenya finnee, mee waa si himuu? Yaa mongowwoomin, kaampaanii ati dalaydu tana si dura nama hedduun dalagee irraa dhume. Ati bakka san cufte dhufte. Eegoo waan ta'in, wallaahi. Kanaadaa ati hin eegalle duuba. Qalbii naa bitadhu, Kanaadaa ati hin eegalle duuba. Bakka namni irraa du'ee cufte ati. Bakka namni xoorataa irraa bahee cufte. Gowwaa barbaadadhu. Nama bakka namni xoorataa irraa bahee cufte. Guyyaa tokko dhufuu taa'a, ati jalaa duutee namni biroo cufu, ati xoorataa baatee namni biroo cufu. Hin shakkin guyyaan kun akka dhufu. Guyyaa kanaa dhufuu taa'a. Guyyaa ati haftee bakka teessan namni cufu. Numa deemti biyyi tun ilaa qiyaamaan dhaabbattutti, namumaa irraa kuta malee. Wahiin dhufne, wahi qabannee dhufne, harka qullaan dhufne, diiniin dhufne, iimaanan dhufne, naamusaan dhufne, kabajaa qabannee dhufne. Hadaraa kabajaa san gadi lakkisin. Hadaraa iimaanaa san gadi lakkisin. Biyyi itti dhufan dhiibban isii hamtuudha. Biyya salaanni hin jirre, tasoomanni hin jirre, zakaan hin jirre, hijaabni hin jirre, hajjiin hin jirre, salawaanni hin jirre, qiblaa namni beekuun yaa biyyaa salaami. Biyya faranjii maaltu nama dhiba, wanni akka qiblaan jiru? Qiblumti biyya teenya ijoolleen xixiqqoon dhalatte beektu san, mana kanarraa mana san dhaqnaan qiblaa wallaaltu. Mucaan keenya tokko koornuma laalinaan jee dhiyoo tana. Ee miskiina, wallaahi. Hay boo, manni hundi koornuma mucaa. Koornuma kana laali jee qabe. La hawla wala quwwata illa billah. Yaa jarana, rizqiin bakka nama hin dhaabne hin qabdu, bakki nuti dhaabbanne bakka akkasiiti. Maali falli keenya? Dhiibbaa nurra godhe wanni kun. Imaanni Keeniyaa finne sun, ka Naayiroobii irraa finne, ka Itoophiyaa irraa finne, ka Gibxi irraa finne sun, wanni isa barakaa dhorkee irrachaa fide kun haala nuti amma dhufnee mudanne kanatu. Wanni ijaan garru faallaa keenya. Wanni gurraan dhageenyu faallaa keenya. Gaafa dura magaalaa feetu New Yorkitti wanni itti bu'ii, Toronto bu'ii, feetu Kalgaarii tiyya sani bu'ii, feetu Edmonton tiyya tana bu'ii, tiyya hundinuu ani kana karaa inni naaf hin agaabshiru inshallah. Feetus tana bu'ii, guyyaa dura dachi qabga jeette, wanni ati ijaan agartu fi kun akka maaltu si dhagayamaa ture? Gabbuutee hogga haala namaa gara. Yoo yeroo samaraa taate faa silaa inuugaa warri hancabbii keessa dhufe arguu dhabuun ni mala. Warri immoo yeroo san dhufe maal agarte hogga dura gabbuutu? Uffata akkam agarte? Nama akkam agarte? Maal garte? Maal garte? Akkam tattaate hogga san? Hogga dura buute san akkam tattaate? Maaltu si dhadhagame mataa keessatti? A'uuzu billah, a'uuzu billah hin jenne? Amma yoo? Amma maali jirtaan siin jee maa usta? Amma wama hammaatu takka gartee amma? Hin jiru. Akkana badiin kunoo akkana badiin irraa deemtee badiin irraa dhiqamtee akkana namatti taati duuba. Yoo Rabbi rahmata namaa godhe malee itti siqanii tuquudhaaf waa xiqqumaa hafe. Li'annahu badummaa santu irraa deeme. Khamrii biyya teenya san tiivitti numa dhaadheessan, galgaluu numa dhaadheessan, galgaluu numa dhaadheessan, daqiiqa shan shanitti, daqiiqa kudhanitti osuma taa'ee akka laaluu namni khamrumti tunuu akka bishaanitti deebite. Wanni argaan heddummaattee tokko wanni dhiibbaa nurra godhe bakka itti